السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبني سجنتا سينا جمّا في شانانجبي دبّة هاجرة سجنتا دربي كيستي سينا هندي فما موت ماجوما في هنگا لولا بكي جنجي هنگا تي تكان توري لولا بكي جنجي راكاي لولا جدو موت ماجوما في موت ما جوجم يمكن تكلي هايمانو تتجيجي فمي بكي جنجتي هنگا تي جباب سيتو كين توري وailola yeroo bira angate ni dubbanna garuu haa ta'u guuma sanbooda maal fakkaata ture waan jedhu hanga guutummaan guutuutti sirni ilaalchi bulchiinsa Oromoo naannoo keessa badu tokko maal fakkaata hanga bara Haile Sillaaseetti waan jedhu tuqeesanii dabarfadha yeroo 1881 bakkee Ganjii irratti hoggantoonni Oromoo baay'een dhumanu Abbaa Duulaa Abbaa Joobir yeroo ajjeefaman akkuma kana hogganaa waraanaa beekamaan sun Shuree Onchoo yookiin Abbaa Diggaa Abbaan Diggaa kun Abbaa Duulaa sanaaf wasiila jechuun obboleessa abbaa turan hogganaa waraanaa goota beekamaadha naannoo Gibee keessatti nama gootummaan baay'ee beekamu nama naannoo Gibee keessa achis darbanii bunnoo lolanii leeqaas lolanii yeroo garii booji'amanii fay ammoo kaanii yoo isaan ajjeefne immoo rakkoon nu mudata jedhanii warri gagadhiisanis ni jiru goota akkasii ture osoo biyya isaarraa akkasii qabsaa'u osoo deebisuu du'anii lola bakkee Ganjii irratti namoonni hedduun gara 6,000 tilmaaman akka dhumanidha musliimoonni Oromoonni guuma warra Gojjam lola dhuferraayis gara nama 800 olii akka dhumedha kan amman guddoota irraan dhagee waan kana malee galmee seenaa addattiin argine sanbooda maaltu mudate ummata guuma namoonni baay'een miidhamanii inni kan gabra godhamanii fi hidhamanii jara moototii kanaaf dhiheeffamuun sanbooda waraanni Minilik deddeebi'ee naannoo sana seenuun 81tti waraanni Takli Haymaanot yookiin immoo kan Adaalta Sammaa maqaa Takli Haymaanot kan naannoo sana hamiidhu malee Minilik kan Goobana Daacee booda sana gara sanarra deddeebi'aa ture kan guutummaatti guumaa dadhabee naannoo 1885 akka ta'edha kan kitaabni Yaasin fa'ii dubbatu jidduu kana loloonni xixiqqoon fincillee adda addaa ture garuu lolli ulfaataan 81 irratti ture namoonni san irratti baay'ee waan miidhamanii fi lolli guddaan hin turre sana booda namoota garii kan danda'an giddiin kafarsiisuuf yaaluun fakkeenyaaf Haliimaa Abbaan Foggii kun Abbaa Foggii Abbaa Duulaa guddaati Haliimaa Abbaa Foggii giddiin kafarsiisanii maqaasii Ballatshaachoo kan jedhutti jijjiiranii Ballatshaachoo kana booda Raas Tasammaa Naadootu fuudhee naannoo guumaa bulchaa ture maqaasiitiin amma di Afrika Hotel fuuldureetti Ballatshaachoo kan jedhuun faarmaasii waan akkasii way bananii jiru na fakkaata yeroo dheenya ummanni guumaa yeroo san hogganaan erga du'ee jedhee nama bakka buufatullee hin qabu ture Abbaa Joobir xiqqaan yookiin Abbaa Joobir lammaffaan daa'ima turan yeroo sanatti eenyutu bakka bu'e haadha manaa Abbaa Duulaatuyyi akka Oromoo guumaa itti jechuudha bakka bu'anii naannoo waggaa 13 bulchan 81 hanga 1894 kan bulchaa ture inni kun jara sana jalatti malee guutummaatti of danda'aniitii miti maaliif 89 kaasee hanga 19 duwwaa waan akkasii Tasammaa Naadootu bulchaa ture abbaan manaa Haliimaa jechuudha jalatti garuu ummanni Oromoo eenyuun nagaa namoo fi dhagaha gennee diggittii kan jedhamu nutu bulchaa turan yeroo sanatti jechuudha haati mana Abbaa Duulaa guddaa hanga 94tti sanbooda Abbaa Joobir xiqqaan Abbaa Joobir lammaffaan deebi'anii dhufaniiru guumaa keessatti wanti walakkaa kanaan ta'e 19 yookiin 1899 hanga 1902tti firrisaa Abbaa Joobir fincila guddaa kaase nama Sheekh Abdurrahmaan jedhamuun wajjin naannoo daangaa Suudaan irraa deebi'anii Sheekh Abdurrahmaan nama gommaati deebi'anii lola guddaa guumaa keessatti kaasanii guumaa geeraa fi gomma kana mootummaa of danda'e gochuu ta'uu labsanii Tasammaa Naadootiin lolli guddaan baname lola kana keessatti bakka 7tti injifate firrisaa kun firrisaa Abbaa Joobir
bakka torbatti injifatee naannoo guumaa waggaa sadiif mootummaa of danda'e godhee bulchaa ture. Inni kitaaba masaajaa keessatti sirriitti galmeeffamee jira. Oduu afoolaatii miti waan sirriitti galmeeffameedha. Oduun afoolaa xiqqoo waliin makasa kana. Bakka torbatti injifatee ka'ee dhumarra 1992 dhumarra injifatame firrisaan kun. Gaafa injifatamus baqatee bahe malee hin ajjeefamne. Sheekh Abdurrahmaanis namoonni murtaa'oon ni ajjeefaman yeroo sana. Ummata guumaa yeroo sanaa biratti bakka guddaa qaba ture firrisaan. Walaloo mana 153 kan ummanni guumaa firrisaa faarsee masaajaan kitaaba isaa irratti barreesse qubeelaatiin ingiliffaatiin afaan oromoo barreessee lafa kaa'ee jira. Gootummaa isaa akka inni rabbiin sodaatu. Aadaa oromoo keessatti dur namni tokko dhiira wayii ajjeese qaama saalaa isaa irraa mura ture. Akka irraa muramne dhorgaa ture amantiin islaamaan eeyyamu jedhee. Lammaffaa immoo mootii hin faarsinaa rabbiin faarsaa malee yeroo loltan jedhee kallattii kaa'aa ture. Ofii isaatii lola baay'ee keessatti akka inni soomaa turedha kan kitaabni masaajaa dubbatu. Akkuma kana yeroo lolusi qaamni namaa kukkutamuun haadha hiyyeessaatti bu'uun wantoota akkasii kana dhorgaa ture. Waggaa sadiif akkasi bulchee ka'ee 19 duwwaa lama irratti firrisaan injifatame. Sammooda sirni bulchiinsa Oromoo badeetuma kan Amaaraa saniin yookiin kan nafxanyootaa saniin bulaa turani. Eessatti hammoo mormiin guddaan ka'e bara Haile Sillaaseen baqatee biyyaa ba'u. Haile Sillaaseen 1936 akka Awurooppaa jechuudha yookiin akka keenyaatti 28 biyyaa baqatee ture. Yeroo sanatti guumaa guutumatti abbaa Joobir lammaffaan jechuudha. Abbaa Joobir isaan jimmaatii wajjin guumeen mootummaa cimaa of danda'e godhanii bulchaa turanii. 1941 gaafa Haile Sillaaseen deebi'u ummanni guumaa waggaa tokkoof lolee Haile Sillaaseedhaan gibira sin gabbarru namicha ofiifuu gaafa diinni dhufu biyya isaa gadhiisee baqate diinni asii deemnaan deebi'u kanatti hin gabbarru jedhee hedduu lole. Yeroo Haile Sillaaseen baqatu kana lolli hedduu naannoo guumaa keessatti ta'ee ture. Booda isa adeemsa lolaa ture sagantaa biraattan dubbadha. Amma gabaabsee walumaa galatti guumaa kana fakkaata. Hundeeffamni bu'uurri mootummaa guumaa kan kaa'e Dallee Abungee yookiin Abbaa Ebaaloo sammuudha Abbaan Reebuutti fufanii bara Jilchaa keessa sirriitti babal'ate. Mootummaan bokkuu adda addaa kan badii dabalatee bara Abbaa Jilchaa keessa dadhabe. Sammuudha bara Abbaa Duulaa Guddaa keessa guutummaan guututti mootummaan guumaa hamma ijaarame. Amantiin Islaamaas yeroo sana kaasee babal'achuu jalqabe 1810 hanga 1840 jechuudha. Abbaa Joobir guddaanis mootummaa guumaa kana keessatti amantii Islaamaa babal'isaa dinagdee fi waan adda addaa bal'isaa turanii. Bara Abbaa Duulaa lammaffaa yookiin xinnaa immoo 1881tti waraanni Goojjam dhufee seene. Waraanni Goojjama seenu malee immoo 1882 achiinis ofiifis ari'amee mootummaan Goojjamuu bade mootummaa Shawaatti jijjiiramuu danda'e. Sambooda genne diggittitu hanga 94tti bifa Oromootti hoogganaa turani. Abbaa Joobir xinnaan yookiin Abdul Kariim 94 kaanii bakka bu'anii hanga 41tti aangoo xixiqqaa wayii qaban ture. Sambooda 41 booda isaanuu achi ari'amanii Jimmatti yeroo dheeraa hidhamanii eega achi ba'anii Jimmaan jiraachuu jalqabanii. Jimmaan yeroo jiraatan Abbaa Joobir xinnaan kuni haadha mana Abbaa Jifaar isheedhuma fuudhanii asitti Jimmatti ilmoo argatanii turanii. Amma kan isaan awwaalamanii jiranu awwaalcha Abbaa Jifaarii fi kan isaanii gidduu nama tokkichatu jira. Jimmatti awwaalaman jechuudha. Waliigalatti gabaabinaan seenaa mootolee guumaa kana fakkaata. Amma seenaa mootolee Jimmaatti yoon deebi'u mootummaa Jimmaa maqaan Jimma jedhu kan inni moggaafame maqaa ilma Akaakooti. Jimmaa Akaakooti. Akaakoon kun kan Jiddaati moo kallattumaan kan Maccaati kan jedhu gaaffii akka ture sagantaa darbe irratti kaaseera. Jimmaa Akaakoo Maccaa Raayyaati kan beekamu baay'inaan kan barreeffame. Gariin immoo Jimmaa Akaakoo Jiddaa Maccaa Raayyaa Jiddaan gidduu kana galchan jechuudha. Irra garuu kan beekamu Akaakoon ilma Maccaati waan jedhu seenaan galmeeffamaa adda addaas ni dubbata. Kana fakkaata Jimma kan jedhu kun kanarraa moggaafame. Maqaan Jimma jedhu kun as qofaa miti. Jimmaa Gannat Jimmaa maali jedhee bakka baay'ee jira. Walumaa galli isaa garuu maqaa ilma Akaakoo kanarraa akka ta'edha kan inni
kallattiin namatti mul'atu. Jimma kun jalqaba jimmaa kakaa jedhamee waamamaa ture. Maaliif jimmaa kakaa jedhame? Gosooti jimmatti argaman kanatu odaa hulleetti walitti dhufanii waadaa walii seenanii walii kakatanii akkanatti bulla akkanatti jiraanna waan jedhu walii gallaan jimmaa kakaadhaan bulaa waan jedhuufiji jimmaa kakaa jedhamee waamamaa ture. Maqaan isaa booda jimmaa abbaa jifaaritti kan inni jijjiirame. Abbaa jifaar guddaatu daangaa jimmaa ammaa kana babal'isanii sadarkaa jimmaan beekamu sanarraan ga'anii jennaan maqaa isaaniitti jijjiiramee jimmaa abbaa jifaar jedhame. Jimmaa abbaa jifaar inni jedhamu abbaa jifaar isaan guddaadha malee abbaa jifaar isaan booda kanaatii miti kan inni itti waamame. Isaan abbaa jifaar lammaffaa kana durayyuu jimmaa abbaa jifaar jedhamee waamamaa ture. Seenaa hundeeffama mootummaa isaatti yoo deebinu daangaa jimmaa abbaa jifaar keessa bokkuu 9 yookiin abbaa duulaa 9 yookiin 10 wal qoqqoodee bulaa ture uummanni. Naannoo Dadoorraa bokkuu Harsuuti kan bulchaa ture. Saqqaa fi Xiroo Afataa bokkuu kan Badiitu bulchaa ture. Naannoo Maannaa keessa Diggootu bulchaa ture. Qarsaa keessa gosa Laalootu bulchaa ture. Akkuma kana naannoo Naaddaa keessa bakka garii Saddacha bulchaa bakka garii Gaaroodhaan bulaa ture. Bifa kanaan bokkuu hedduun bulaa ture. Bokkuu baay'eedhaan osoo buluuti innis kan Diggoo kun naannoo Maannaa keessa humna godhataa jabaataa dhufe. Yeroo jabaataa dhufu kana maaltu jabina isaa ta'e? Tokkummaa uummata isaati. Uummanni Maannaa tokko ta'ee walii galee abbaa Faaroo jala bule. Abbaan Faaroo nama bu'uura mootummaa Diggoo kaa'edha. Abbaan Faaroo kun Osee Koobii jedhamu. Osee Koobii Horoo Diggoo Koloo Biloo Waayyuu Hariiroo Jimmaa Kaakoo Maccaa Raayyaa akkasila siniin jedhe jechuudha. Osee Koobii kun ummanni isaanii tokko ta'anii waan jedhaniif aangoo isatti kennanii walii galanii bakki isaan sila jalqaba jiraataa turanii Bosoqa. Bakka mootummaan Limmuu, mootummaan Jimmaa, mootummaan Gommaa walitti dhufu ture. Achi fuudhaniitu ummanni naannoo garjallaa magaalaa Yabbuu amma iddoo naannoo Abbiyyuu qubsiisanii abbaan Faaroo achitti du'an. Abbaan Faaroo hanga ta'e naannoo Maannaa kana walii galchanii ka'anii hogga du'an ilma isaanii Daangilaa jedhamu yookiin Abbaa Magaal jedhamutu bakka bu'e. Abbaan Magaal gaafa bakka bu'anu amma sirni gadaa silaa kun hafaa deemeera jechuudha. Abbaan Magaal naannoo 1770 keessa bakka bu'anii mootummaa kana bal'isaa deeman. Achirraa dhiibanii hanga magaalaa Jimmaatti gara badii gara sana jirutti babal'isaa deemanii aanaa Maannaa kana keessa jechuudha. Hirmaataa qabataniiru moo hin qabanne gaaffiidha. Magaalaa Jimmaa amma bara abbaa Jifaar guddaa keessa qabame moo bara isaanii keessaan duullee adda addaa ture. Gara Saqqaatti sanga ta'e ture, gara Qarsaatti sanga ta'e ture, garuu hin to'anne bara sana keessa. Booda abbaan Magaal 18 booda hogga du'anu ilma isaanii Abbaa Raagootu bakka bu'e. Abbaan Raagoo bara xinnaa bulchan yeroo xiqqaadha. Waggaa 6 yookiin 7 waan akkasii bulchan. Booda sanaati abbaan Jifaar guddaan yookiin maqaan isaanii sanaa jedhamee beekamu bakka bu'an. Yeroo bakka bu'an abbaan Jifaar dandeettii dippiloomaasii, dandeettii lolaa, siyaasaa, hawaasa hawachuu guddaa qabu. Harka caalu dippiloomaasiidhaan ummata naannoo Saqqaa, Dedoo bakka baay'ee of jala galchaa turan. Badii qofatu yeroo sanatti mootummaan isaa hammallee cimaa ture. Abbaan Qerephee mootummaa cimaa qabu ture. Abbaan Qerephee kunii fi abbaan Jifaar walii soddaadha. Seenaa Jimmaa keessatti uumamni mootummaa Jimmaa lola gidduu Badiif Diggoo ture wamti jedhu dogongora. Lolli gidduu Badii fi gidduu Diggoo hin turre. Mootummaan Badii kan inni harka Diggoo galee bara abbaa Jifaar guddaati. Haala kamiin galee abbaan Qerephee mootiin Badii gaafa isaan du'an ilmaan abbaa Qerephee aangoo wal saamaa turan. Yeroo kana namoonni Xiroo Afataa fi namoonni Saqqaa hanga nuti walii gallutti amartii mootummaa nuu fuudhaa jedhanii abbaa Jifaar guddaatti kennan. Abbaan Jifaar gaafa abbaan Qerephee du'an taaziyaa dhaqanii turan. Maaliif? Haati manaa abbaa
Qerephee obboleetti abbaa Jifaar guddaati. Intala abbaa magaali. Diggooni badii wal keessa jira firooma qabaa inuma malee akka diinaatti akka isaan wal ilaalan inni godhame kun sirrii miti. Yeroo kana aangoon isaanitti kennamnaan abbaan Jifaar dippiloomaasii waan danda'aniif ummatoota kana walitti makanii gosa badii, gosa diggoo, gosa laaloo, gosa qoree, gosa maali wal keessa fidanii ilaalchi mootummaan keenya qobaatti addatti jira wamti jedhu badii keessaa isa faa deeme. Asiin bara abbaa Jifaar guddaa keessaa mootummaan Jimmaa hanga dhufee hammaa ga'ee maal qofa booda itti makate gaaroo qofatu booda itti makachuuf deema. Sadarkaa hammaa kanarra ga'e. Abbaan Jifaar dinagdees baay'ee guddisan, siyaasaanis baay'ee guddatan, amantii islaamaas Jimma keessa babal'isan. 1830 kaasanii hanga 1850 naannoo 54tti mootummaan Jimmaa bara abbaa Jifaar guddaa kana hedduu beekame. Sababa kana Jimmaa kakaa kan jedhurraa gara Jimmaa abbaa Jifaaritti jijjiirame. Abbaan Jifaar naannoo 1854 yeroo du'an Jimmaan kana mootummaa daangaa addaa qabu, mootummaa amantii islaamaatiin bulu, mootummaa dinagdee addaa qabu godhaniiti warra boodaatiif dabarsan. Abbaan Jifaar guddaan sirna daldalaa kan sila boongaa ka'ee kallattiidhaan saqatti darbee saqarraa ka'ee naannoo Goojjam deemu daldaltoota baay'ee ofitti hawachuudhaan hirmaataatti fidanii wiirtuu daldalaa hirmaataa godhan. Sababa kana abbaa Boogibootiin hanga ta'e iyyuu wal dhabanii turan. Abbaan Boogiboo ati daldala saqaa yookiin immoo daldala limmuu kanaa narkatti balleessaarta jedhanii abbaa Jifaar guddaan hanga wal dhaban ga'anii turan. Daldalaan baay'ee guddatte. Sababa kana daldaltoonni muslimaa baay'een gara hirmaataa gara jireenitti yaa'a turan. Wiirtuu mootummaa kan abbaa Faaroo Bosoqarraa gara jalqaba garjallaa naannoo yabbuu ture. Kan abbaa Magaal achirraa jijjiiranii yabbuurraa gara onnoo sana turanii. San booda abbaan Jifaar guddaan achii fuudhanii geessanii jireenitti ijaaranii. Masaraan mootummaa jireenitti bara abbaa Jifaar guddaa ijaarame hanga ammaatti achuma jira. Abbaan Jifaar guddaan hojii gurguddaa kana hojjetanii dippiloomaasiidhaan, siyaasaan, dinagdeedhaan, amantiidhaan waan hunda jijjiiranii mootummaa kana ilma isaaniitti dabarsanii deeman. Akka carraa ta'e gaafa abbaan Jifaar du'an ilmaan isaanii nama lama abbaa Gommoliif abbaa Reebuu kan jedhamantu aangoo irratti wal dhaban. Haa ta'u abbaan Reebuu quxisuudha abbaan Gommol hangafa silaa isaan aangoo fudhata ture. Garuu gaafa abbaan Jifaar guddaan du'an abbaan Gommol bakka biraa jiru abbaa Reebuutu amartii yookiin qubeellaa aangoo fudhatanii sababa sana aangoon isaanitti darbe. Abbaan Reebuu dippiloomaasiin deemuurra nama lolaa turani. Lolaan baay'ee beekamu naannoo Gibee kana keessa lolaan jeeqan. Lola isaanii kana dadhabe ummanni. Gommatti ni duulan, limmutti ni duulan, geeraatti ni duulu. Kallattii baay'eetti osoo duulanuu ummanni duularra nageenya filata. Aadaan ummataa kun. Sababa kana tooftaa ittiin abbaa Reebuu ofirraa buusu osoo barbaadu gommaa wajjin lolli labsame abbaan Reebuu naannoo 1858tti lola gommaa naannoo Geembeetti geggeeffame irratti namuma Jimmaatu ajjeesee jedhama. Abbaa Diimaa Beeramaa nama jedhamu nama gosa gaarootu ajjeesee jedhama akka seenaarraa manguddoonni nu dubbatanutti. Bara abbaa Reebuu keessa walitti bu'iinsi diggootii fi badii kan inni uumame bara abbaa Reebuu keessa. Sababni isaan maanni abbaa Reebuutu nama lola jaallatu waan ta'eef malee hundeerraa bu'uurarraa walitti bu'iinsi jidduu badiitiif diggoon ture. Eega abbaan Reebuu du'anii abbaa Booqaatuyyii bakka bu'an. Abbaan Booqaa immoo obboleessi abbaa Jifaar guddaati. Alii jedhamu maqaan isaanii inni daa'ima ijoollummaa. Abbaan Booqaa kun manguddoo waggaa 70 turan. Gaafa bakka bu'an ummata kana isa abbaan Reebuu jeeqan nagoomsanii dippiloomaasiidhaan shanan Gibee kana hundaa nagaa godhan takka. Lammaffaa amantii islaamaa sirriitti babal'isan. Masjiida hanga 300 ta'u bulchiinsa mootummaa abbaa Jifaar keessatti ijaaran. Madrasootii gurguddoo 60 qoroo 60 keessatti ijaaran. Akka ummanni Jimmaa suuta amantii islaamaatii wal baru arkaana islaamaa shananuu ummata barsiisan. Yeroo abbaa Booqaa keessa waan sin dhibu keessa namoota sooma hin dandeenyellee suuta akka inni sooma baru godhanii bara jalqabaa sooma 5 waggaa lammaffaatti 15 20 achi jedhaati waggaa afuraffaatti namni
sooma soddoma soomuu jalqabe salaataanis akkuma kanatti ummanni wal bare Sheekh Abdul Hakim nama jedhamu kan amantii islaamaa fide Jimmaan keessa babal'ise kan inni sirriitti babal'ate bara Abbaa Jifaar guddaa keessaa kaaseeti abbaan booqaa umrii gabaabduu jiraatanii haa ta'u malee masjida 40 kana kan ijaare masjida abbaa booqaa kan jedhamu masjidni Sheekh Abdul Hakim jedhamu bara abbaa booqaa kana keessa ijaarame masjida gurguddaa shan naannoo sanatti ijaaraniiru naannoo Jimmaa keessa garuu walumaa galatti masjida 60 ijaaran sababa isaan amantii islaamaa kana achi babal'isanii hanga guumaatti hanga limmuutti deebisanii babal'isaniif jecha maqaa Mahdii jedhamuun Mahdii jechuu beeytu ummata muslimaa biratti nama cimaa Mahdii jedhamu sichi dhufee badii kana waan adda addaa sirreessa jedhame eegama sababa sanajii maqaa Mahdii jedhamuun ummanni isaa waamaa ture abbaan booqaa haala kanaan du'anii naannoo 1862 du'anii ilma isaanii abbaa Gombol jedhamu bakka bu'e isa kana rabbi jedhe sagantaa itti aanutti dubbanna inshallah akka hordoftan abdiin qaba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh